taateerte. Dalagaan eegatti dhuftee akkanumatti deemu jirti bakka. Akkasuma bakka ziis godhu qabnu bakka. Daarattiin si dabala. Dalagaa qaceellan naaf dalaga. Kanarra dhiisa kaasana siin boonsa. Abbaan mana keetii san qaqqabe. Haa kam jechuudha geessa. Osoo jaartii manaa qabu inni akkamitti dhalaa biraatii hojjetaa yaasa. Inni moo hayya ammaan galaa fi miina dhiisa. Dhuguma rabbi sanitti moo. Wallaahi. Ammaan galaa bitti naa dhiisa. Yeroo kanatti hojii dhaabee akkaan godhee isaan addaan facaasu anaaf beeka. Na arku jiraata. Siifin laalaaf. Biraa dhufte sanii galii. Maal na biraa goota bee? Tasgabaabee gammachuu siisa kuti maal taasisu maal Gammachuu maaliif na dhiiftee hafuuti? Ana biraa anarra dhalaa biraa laallatta. Haa dadhabeetiin jaalala jagattee Hin beeku. Maal jalaan goone? Arra laaqana hin goone. Maaliif ilaalan akkamiin laaqana goone? Arra laaqana waayee waa godhu jiruuf jecha waan biraatti hin jira arra laaqana hin goone. Zaan dalagaa geessee barsanii filanis bakka mana hin deema jee. Iddoo dalagaa isaatti hin deema geetiin bakka sanii jecha ammoo beektee laanaas bakka barbaade. Saniifuu bakka laanaas bakka mucayyoon hin beektu geessu beektee nama nagaati. Bakka laanaas cumatti nyaadha. Bakka ni hin deema bakka. Homaa rakkoon qabu. Guyyaa gaarii naaf oolii. Ayyee bakka deemee. Ayyee siin qajeelcha abbaa mana hiyyaa. Ayyee hotu maal rakkoon qabu. Dalagaan bareedduudha akkam eegatti dhufte. Dalagaan akkamatti namni asitti deemu jira. Nashaa taqa. Nashaa. Abdii takka qabu dalagaa isuu wajjin guddisuu jedhin karoora keessa qaba. Ni taata haa ta'u maali rakkoon hin jirtu. Egaa bakka saniifuu akka na abdii qabdu jeetiin abdii guddaa ofirraa qaban. Anis akkasumatti si abdadheera. Egaa dalagaa isaan akkaan guddisuu jeetiin akka kana dura duraan as dalaga sana nama hedduu nama komatu hin dhage. Hedduu akka nama isa komatu jechuun komii sana qabu. Inni ol guwaa qanis akkanumatti bakka hedduu nama maraamanii namni nama godhu bakka akkanumatti daasa lafee isa qajeelchaa jedhan. Bakka yaa rabbii akkas nan godhiin jeetiin hedduu hedduu kana akkasirraa eeguu jiran. Of eeggannaa guddaan qabu ammaa sana. Ati hedduu takka naaf taateerte. Dalagaan eegatti dhuftee akkanumatti deemu jirti bakka. Akkasuma bakka ziis godhu qabnu bakka. Daarattiin si dabala. Dalagaa qaceellan naaf dalaga. Kanarra dhiisa kaasana siin boonsa. Awwa zaman kana dalagaa dhabee maqaa wallaahi gurbaa saahiba kiyyaa sanii fi haadha mana isaa san gidduu bakka wallaahi dalagaa dhabee waan hin jiru. Maqaa farada haadha mana isaa sanitti himee isa dalagaa sanarraa galchuudhaan qaba wallaahi. Dalagaa dhabeetiin jira warra tan. Dalagaa dhabeetii rakkachuu hin qabu saniifuu haadha mana isaa sanii fi isa gidduutti shira yaadee haadha mana isaa san addaan baasee mana isaa san farada farada waan hin jirre haadha mana isaa sanitti yoon himee akka isiin isaan loltee addaan ba'an yoon godhe malee hin taane. Maqaa falli biraan jiru. Warra guddaa sun jiraanii? Sun jiranii? Ah, waan inni morqadhee warraan tan. Dhageetiin haadha mana isaa sana bisa gidduu shiree yaadu. Maqaa saniifuu karaa wajjaa sun jiranii. Haadha mana isaa sana dhaqee farada giseen hime. Dalagaa kana inni irraa deema. Gisee isaa wallolan inni irraa deema. Anaatu itti hafa bakka dalagaa. Ammaan booda dalagaa tana giseen itti hafee booda liqittiin hojjedhamu. Haadha mana isaa takka bira dhaqeetiin bakka har'aas akkana taa'ee wajjaa sun jiranii. Waan inni farada horkadheetiin. Mirqaan wallaahi. Maal isa dhiyeenya? Ayyaa wallaahi ni baddan. Ay maal isa abbaan mana keetii san qaqqabe? Haa kam jechuudha geessa. Osoo jaartii manaa qabu inni akkamitti dhalaa biraatii hojjetaa yaasa. Inni moo hayya ammaan galaa fi miina dhiisa. Dhuguma rabbi sanitti moo. Wallaahi. Ammaan galaa bitti naa dhiisaati. Ay barra inumaa akka waan isin wal loltee jirtu na fakkaate giseen nama Ayyaa hojjaa nagee walii qabna. Hangisaa manaa boo faaruu waan biraa. Kana jira. Hayyaa oomeen adiisu wallaahi jaarsa akkasii seenee hojii kamitti deemu jirta? Nama kana isa seenee ni. Nama biraatti wajjin deemu jira. Akkasii. Ati mana sakaayii maal ati footoodha? Numaan galaaf qabu. Ayyaa akka. Galmeen dada rakka qabdu sirrii tunu. Awwa tanaamti. Awwa kunis waan qabdu ah. Awwa mucaan na diriirti maal musa. Awwa ah way mucaan na diriirti maal musa ah tunis hin qabdu. Way mucaan dalagaa irra numaa baafte ah. Way dalagaa numaa baafte. Awwa dhiisuudhaaf boruun deebi'ee gaafadhaa. dhufte sani galii. Maal na biraa goota bee? Tasgabbaa'ee gammachuu siisa kuti maal taasisu maal Gammachuu maaliif na dhiiftee hafuuti? Ana bira anarra dhalaa biraa laallatta. Awwa dadhabeetiin jaalala jagattee Hin hafuun beeku ani. Deema ammaan booda maqaa kee nan kaasin. Maal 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 taate? Haati deemta biraa dhufte san bira gali. Tan biraa dhufte haala dalagaa moo? Ee deem bira gali. Oguu akkanatti kana akkamitti godhime? Dalagaan jiru dalagaan tasiitti bara. Deem gali ani. Waa'ee dalagaa isa jiru. An dubbii takkumaan beeka. Waa'ee dalagaa isa jiru murachuu baadde eenyu ijji wal mareedha. Dalagaan nama biraan dalagaan ni gaha dalagaan siisii malee biraan qabdu isee yoo yoo isee wal marachuu baadde mee eenyu ijji wal mareedha meeti. Anarra dhalaa biraa jaalatta. San jaalan jaamtu bara. Asi malee nama biraan hin qabattiin yaaddaati. Hin beeku ana irraan booda naaf gahee hin beeku. Jaartiin takka takka nama du'aa namaan geessu takka illee noo. Takka ittiin akkuma biyyaa qabdati. Sana oduu ta'eeti. Deem bira gali. Garuu akkanatti fudhatin dila kana akkanatti yaa. Dila kana sinee ilaa deemsi jee sinee goroon. Hin beeku ani. Biyya baliftee yaaddaa si garuu arratti keessa yaadde wallahi. Egaa nama yaa. Akkasumatti yaada garuu akkuma ballisee yaadu san. Akkasumatti yaada. Yoo inni si hojii malee namni biraa kan hojii malee qofa. Dalagaan si yoo inni si hojii namni biraa hojii malee. An dalagaan hunda dalagaa dalaguu si naatee waan. Dalagaan si miindaan dalagaa tasii tura naa guddisii miindaa guddaa naa baasan. Egaa bare wanti dalagaa gillii seenee malee. Egaa dalagaa mootummaa jedhamu dalagaa gillii seeneef tanaaf hin du'anis. Deem bira gali an dubbii. Isillee nama akka xiyyaatti jechuudha. Dalagaaf. Egaa hanga naa dalagaa hawwuu naa qabdu akka nama biraatiif illee hin qabdu. Akkasuma jeetii Saniifuu isii hojii waa'ee dalagaa jechuudha akkam godhu qabnaa daanis kun dhume. Egaa maal fa'aa akka finnu jee tana isii hojii marachuu qaba kan. Yoo isii hojii mare nama biraa hojii maruu qabu kan. Hin beeku ani. Nama takka illee. Awwaa dhamna kiyyaa kana duraan ta'een. Hin beeku. Garuu eenyu akkas hin jee. Bakka akka dhageessee jechuudha waan irratti jechuudha dura kana na shakkiteef saniifuu naaf ibsitee. Ayyee bakka. Guma hojii irra geenye sana guma sana qofaan beekan dubbii tokko. Bakka jechuudha warri ollaa keenyaa ni jiranii mi? Egaa saayibanii uummanni banni jiranii. Egaa dhufanii bakka guutaa dubbatanii. Akkasuma qabdi. Hin taati bakka. Olli dura maal waan ta'e wayi kiraa wayi osumaan kaaree jiru kiraan kun keessa. Waan danda'an wayi kiraa. Amma saamee tokko irratti hin dawwala saamee tokko dhufi yaa mana akka manaa hojii dhaqu. Dhiise irratti hin dawwala. Hello saabaqiyya. Awwa dabii koo miirraa tana osoo karaara deemu jiruu garaan dhaqabee akkana garaan maashinaan dhaqee taphataa malee hin jaa garaa kiyya kana. Awwa addee kiyya warshaa gosa biraa dhaqee saqaayee siin jee. Wayi kuma dabaltu garaa kiyya. Awwa dabii koo miirra. Dabii gaa dabii. Ah wayi. Dabii koo miirra. Ah wayi warra kilaaffadhee ni jira. Dabii koo waa kana geessi siin jeesa. Tokko maal maal maallaqa yaan nageessaa baatu bii guraa ola tokko ish maal maal jeesa. Waan isaatu nageessaa. Aw maaluma taati? Wayyee. Awoo garaan kun osoo maan karaa deemu jiruuti. Aw osoo akkanatti hin laafatin irratti hin dawwaltu. Awoo addee kiyya bara. Aw lafa maal qoyme? Maal harmis qabi? Oggaa dura sii galu hojii. Osoo maan karaa kana deemuuti. Karaa lafa deebi ilaalime. Awoo akkana kanatti ah. Garuma kana keessaa waan hafuuf tayyaa. Awoo garaa bara akkatti na didi jechuudha. Bitinaa biraa garaa kana deemee malee yaa abbaa kiyya. Wayyee. Sinoo qofachiisa. Maal qoqqoonnaan dawwalaqi. Kanuma kana osoo deemu jiruuti. Akkana manni dira. Yaa doktor mee. Maal taate? Akkuma maal godhe. Na dura hin qabin. Haa yaa doktor. Viidiyoo si dhukkubaa? Bakki biraan inni dhukkubtu garuma kanaatu. Garuma bichaadhaa mi? Gizaa raftee kaatee ganama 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 fa'a. Ganama ganama fa'a doktor. Hirriba baas kaaste. Akka qabdu? Ni qaba ni qaba. Gizaa ammoo nyaattee fa'a mufaas qusachuu. Ni qabda akkasiis? Ni qaba ni qaba. Ayyee ayyee. Qaama kee laafis. Laafis qaama kee. Laafis. Hanga dhumaa Olli bitanii tola argaa. Waan saarii. Hanga dhumaa. Ottuma sirbitti angudaa sii godhu. Halkan zaadhaan ganama zaalama. Galgala zaaja. Gizaa hirribaa kaate. Osoo amma osoo konkolaataan. Yeroo daas sadii keessa godha. Gizaa sana gizaa beelli tokko. Akkas yaa. Meeqaan qabdu? Miqaan ni jira siif hin godhan miqaan summaa rakkoon qabu. Meeqaan qabu? Laala ati xiqqoo isaan galu fi ati akkas goota. Si gala mazaan kan si jee. Akkas itti argamte gizaa beelli qofa. Hayaa akkas bakka. Doktor ni ana. Yaada nimi? Nayyaa nayyaa. Isaa bala kamataniyaa. Maal marute? Maal? Nayyaa kana. Dalagaa akkamidha? Haa dalagaa bareedu isa poos alhamdulillah. Wala nayyaa biti. Nayyaa. Rifeeti malee. Haa dalagaa akka yaabatti yeroo kun disuu dhimma disuu matee jira bara. Reesaan Kooriyaanitti bitama. Ee kaasaniifuu si kan barreessan kan fidduu jechuudha. Ani immoo isaan biratti barreessan isiu. Haa barreessa. Ayyee. Doktor, Yoo nayyaa. akkaan jee. Dawaa kana bargaa ni irraanfadhe. Ni irraanfatte? Si birma? Akka akkam akkamii liqimsee ta'e? Laal ganama zaaja. Ganama guyyaa hirribaa kaate osoo hin qonyan. Akkasii liqimsaan jee. Bar Eenyu irraanfatte? Ni irraanfadhe. Ee haalli si guyyaa amma dinta kana gabra. Maa fayyamma? Bakka akkasii liqimsee irraanfatiin akkasii jee. Bargaa ilmi ni dawatte. Isa qabee nama iyyuu kamuu yaa bara. Dawatte. Awwaal isa qabee gara eegaa dhufe nama iyyuu gammadii bara. Aan deema. Haa nagaan galiyaa. Haa. Waaw, arraas hojii jiranii arrabaa akka dhiyu footoon kaasuu qaba irraan tana suuraa kaaseeti garsiisa irraan haadha mana isaa garsiisa irra suuraa kaasee. Amma warra wajjin yaaluun jira waan jiru qabu uummata takka haa takka jiru bakka hawaasa laalama namaa kanamu takkaa jira. Sanii booda namni sun taane gisee na fidaa. Bibistee akkas yaa. Akkaan isaa kun humnaan kana irraan tana. Bakka gisee na fidaa. Giseen si bitama. Anta daa. Abaka nagaa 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 naa bakka. Kayatu biqiltuu akka biraa ta'etu si anuma shakkiti. Ana immoo deemee dalagu jira jireenya nama naa guddatu jee. Garuu san isii waan akkaan deemee jechuudha dhalaa jiraachuu jiruu isii fakkaatee jechuudha mana qadiisee jechuudha. Laammee bifti jiru waan tana garaan iyyuu akkana irraa jira Yaaruma sii qaamni nuna dhumeen. Aboo tana wallaahi akka malaatiin firaa godhawan. Akkana dadhabeeni. Maal ta'uu jirta? Maal ta'uu jirta? Maal yaad maal isa kana shakiin kaa maal isa? Egaa maal taate? Kana shakiin kaa? Egaa. Maal maal taate? Maal maal tokko si dalasiisa? Egaa eegitii bar dubaroo kamay. Egaa maal dubbatu? Taati footoo hojii haatee sagaleetiin jira. Ammaan booda an dubbii takka si wajjin qabu. Waa'ee footoo koo miti itti yaadee hin beekan. Inti yaaddee jirta. Arkeetiin jiraan. Ani bira dalagaa fi yaaddoo jiru waliin footoon kaayyee waan yaaddootti hin jiru. Yaadni kee naan galle garuu ati. Waa'ee akkana itti isa nutti nu duraa fi taphatin kaa maal isa? Yaadni kee naan galle. Ani bira jireenya nyaangu sirrii kan deemu jiru. Footoon isa hojjetee maal rakkoo qabu? Na dhagaye. Jireenyi keenya kan ati deemtee dhalaa bashannantee tattabattee hokkofaltee nu fooyyessitu. Wayii dhalaa hojjetee maal qoruutu jiru dhala. Narraa dhiisaan waa'ee kee hunda gurra dhageetii. Jijjiirama hojjetee jiru. Koroo marii xiqqoo takka jiru jechuudha. Marii hojjetee wal marii jiru. Ni beektaa isin haadha dalagaa waan ta'eef ana abbaa isii dalagu waan ta'eef yaa marii isa ijoollee marii dhiisiin jechuun haala keessa malee ta'u. Amma waan naa dawwaltee jirti beekaa niin deema karaa dalagaa. Ayyee beekaa turii. Waraana manaa isaa nikkise mana keessa yaa Rabbii akkam waan ta'e ilaalsiitii bakka rifeensi jirtu dhume ilaalsii akkam waan ta'e yaa Rabbii akkam nama goota. Ilaalsii dalagaa irraa na shaakalu jira. Yaa Rabbii akkam nama goota meeti. Akkam waan ta'a. Way akkam waan ta'a. Ilaalsii haa ta'u jeeqee akkam waan ta'e. Kamtu mala. Yaa abbaa manaa. Yaa abbaa manaa mana dhee. Yo, maali? Maal godhatte? Maal akkam ta'u jira? Maal? Maal ta'u jira? Maal ta'u jira? Sokon gurbaa kan godhata. Maal? Maaliif calliftee hin jiru? Bar taa'eet maal waan ta'u jira? Ifumaan miinta? Ee haa bakka haa doo kamiin ta'a? Ati kam ati kam ati kam dun jettee taa'u jirta. Dun jettee jiru lakki. Dun jettee taa'u jirta. Lakki. Maali? Waan ta'u jira? Waan ta'u jira. Sokon gurbaa kan godhata. Waraqoota hin tiime haa? Rakkoo kan eegamu. Beenuun du'a kan taa'ee ni yaaddaa. Akkuma akkuma wajjin argatu iyyuu maal akka baqa. Maal akka baqa? Rakkoo kan eegamu. Jaartii walitti haata'ee jirtani. Jaartii walitti naare. Jaartii walitti naare. Laafatti kana waan godhan. Mee maal? Arraas akkana dunjii ta'ame. Akkaan godhee itti facaasa ormaa beekarra. Yeroo kana dunjii ta'ame. Akkaan godhee isaan addaan facaasu anaa beeka. Na arku jiraata. Siifin laalaaf laaleetii si jedha. Awa saayiba kiyya. Nagaami. Nagaa. Ayyo wallahi. Fayyaadhaan. Waa'ee sitti qaddamte. Numaan jiraar zaman kana bakka nutis ka harkaan qabnu mi. Haa. Dhabaa akkam nu godha. Kanaaf kaabbadde. Watanaa akkam nu dhabamsiisee saayiba kiyya silaa waa harkaa qabaadde wayiin kan gaddaasa. Yoo na biraa dhufuu dhiifte yaa zamana kana dhabamte. Mee amma akkaan jeeti. Wayiin sii wal mari'adde jeetiin dhufe. Akkaan jee. Dalagaa takka nu baasin taatu. Akkam dalaguma dhabne dalaguma nu baasa kaawwa. Dalagaa gartee ti'us taati. Amma akkaan jeeti. Laal sheeka ajaa'ibaa tokko jira jeetiin kaamma. Uummanni karaa asii olii sanni beektaa akkas akkasi. Sheeka barbaade isaan. Olii tana dhaqeetiin sheeka ajaa'ibaa tokko jira. Sheeka akkanuma laalee namarraa waa hunda beeku. Ni taati yookaan. Sanii jira jeetiin kaa. Si gaqqaceelchaati sheeka taateeti. Laal kaanii beektaami akka itti songaa. Akkasuma irratti jetta. Ati oduu isaanii guurtee naaf. Daataa isaanii funaanitii si fida kaawwa maal yaadda Akka isaan cinqamanii karaa biraan meeyne asitti dhoorkina. Sheeka ajaa'ibaa tokko jira jettee anaa si fida kaa. Taate. Ani hin jiru. Bakka daataa isaanii funaantee waan naaf fidda naatu akka isaan barbaadan godha. Akkana laal. Ati laal jibaadhutuma. Taate. Dalagaa ta'e. Giseen si fida kaa. Beeytoo. Niin oofaanu. Irraa nyaanna isa. Warra tokkotu akkanuma golfitu jiru jira laa. Wallolu jiran. Jaartiinis kara kara yaa'an. Jaartiin jaarsaala shakkitee shakkitee laa. Akkanatti biraa olfitu jira. Abboon ta'an maqaan haa barbaannu. Jaarsiinis dabbaramee dabbaramee dabbaramee. Oo saayiba kiyya uumaan jeesii mun qabu akkasiisanii maqaa barbaannu irraa nyaanna. Nuti kan maqasiisanii uumii haa barbaannu nuufiti haa Isii qabeetiin si fide. Oo irraa nuu baasta haa maal. Bakka isaan lachuu irraa uniin baasaa. Akkana laa. Kara karaadhaan finnaa isaan Oo saayiba kiyya siin qabaamisa. Na boonsita maaliin rakkoo qaba. Taate. Akkasii sittiin fidaati. Egaa saayiba kiyya. Daataa isaanii sana qubni qabda. Maqaa si eenyu jaanii siite? Maqaa si ijaan jaaniin. Ajjaan jaaniin. Ayyaantuu. Maqaan si ijaantuu dha. Maqaa saayiba kiyya wal cinqanii beeytee. Akkana akkana sheeka akkanaa tokko jira jeetiin ammas fidan. Isiitu hinaafu jira amma. Isiitu hinaafu jira jaarsaaf ka'a. Jaarsi bakka hojii san bakka hojiitti ilaal hojiidha. Ee jira. Intala takka bira dalagu jira. Intalti sana bakka haadha qabeenyaati. Haadha qabeenyaa bira dalagu jira. Haadha qabeenyaa bira dalagu jira. Gisee isheen si dhufte akkana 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 jaarsa keessan akkana akkanatti ni beektaa isa maaliif sitti hima? Ni naafaami. Ni naafa wanti isiitu isaa hinaafu jira. Isiin hinaafuuf jirti haa inni Inni immoo jaartii isaa malee haadha qabeenyaa san hin fadhu waa'uma dalagaatii hojii. Dalagaa jecha fadha isiin. Inni dalagaa jecha fadha isiin. Haa Akkasi. haa Isiin hinaaffaa immoo as jirti. Narra maal maal taa'ettee. bakka isuma san fiddaa waa dura. Eegaa maal isin jechuu jira? Eegaa Irraa nu hiikta. taate irraa hin baasa. Eegaa. Waan isin qabdu guutuutti irraa baasa. Bakka Amadhaas ittiin taa. tolki akka mataalleen keessaa waliin tulloonne diingoo Eegaa. diingooti. Akkasi kaalaal akka sheekaa waayaatu sanitti akkana ol garagalilaa. Taate. Sanii beektaa maal Ni isitti taa himaa? tana guutuu qabaa qabaa. Tana guutuutti quba qaba. Akkasii Qaamattis midowwan kaa jedhee taa'ee si eega. Gab jetteen taa'anii tolfadhu narraa taa'ee shat giilaal irraa nu hiikinaas hin jennee Haati. kaasaa bara jira. Dalagachuu baannee maal dalagannaa yoo. Waan nyaannu sanuu dhabne deema. Hawaasa itti yoo na eegan kana dalagaa nu laale. Hawaayi ankeetiin ammaa carraan midowwan kiyyaa fi maamaa kiyyaa fi dhufee itti fidedha. Yaa nagaan. Nagee maaltu jira jechuun fitinaa nu qabatte mana keessatti. Ay maali maal taate? Uff abbuma manaatiin wal darara naaf abbaan manaa. Abbaa manaati. Ee Abbaa manaati hoo abbaa manaati jecha jiqqamtaa sheekaa ajaa'ibaa tokko jira. haaya Ayya. Akka inni si malee ija gurra hin qabne godhuu dandeessaan. mi wallaahi. Wallaahi sheekaa ajaa'ibaa kana jira. Wayi ammaan deemee dhaqaami. Ayya siin keessa kaa sheekaa ajaa'ibaa tokko jira. Haaya Maqaa sheekaa ajaa'ibaa kana jira. Ati numa reeyta bakka. Nyaatee hunda akkanuma si keessa beekaa osoo itti hin himneef. Wallaahi Asumaan itti dhumne beela. osoo itti hin himne beekta. Isheen cima bakka. Gisuma reeyna bichaadha salaamu alaikum jennee ol seenna. Haaya Hanganni hajaa ta'e ammas maaliif dhufte ishee si gaafatu haaya ittiin himtu akkanaaf akkanaaf akkana jettee. haaya. Hanga jarri himuu fi haa. Naam himteera qaba. Bar sheekaa ajaa'ibaa kana osoo itti hin dheeyne bakka osoo itti hin dubbanne haa. Haaya Waan akkana akkanaatiif dhuftee maqaa kee cufa ni beeka. Osoo itti hin dubbanne. bakka waliin kaanee adeemu. Bakka maal rakkoo qaba siin geessa. Ayya. Khiyaanu.